Hashama Kemjur to the Wetota Shinniigaa Broadcasting Service, Oduero Kanak Abanejra, Dursa Angafota Odu. Manni Murti Himat Obojoar Mohammed Fa Irati Ragali Golgadu Bakufise. Liu Hailin Amara Ammas Irradevin Ummat Oromo Wallo Irati, Lukasa Bene. Nano Amarati, Bulchango Dina Shawakawa, Gocha Aje Chagarajabin Oromo Wallo Irati Rawata Mehalan. Dawetota Kenya, Odu Kanisiniti, Mani Rahmet Siraji, Ama Odu Bellina. Warani bilisuma Oromo zoni kibba tarkanfi fudate wabon zoni kibba jibran soddon boro godina guji baha lola halkan eda sa'a 8 irra ka se gaggesen kambi warana raya ittisabiya magala bulbulitti argamu gutumangututti barbade se jira chumbek si se jira warani motum masmedo konkolata ambulansi ja fe achumbek kame jira dandi adada iranis warani motum ma birmata fi jira chura kangaba fame lollikun hanga amma kan addan hincine yotau ode fata dabalata akuma argane Isimbirangenya. Manni Murti Himat Obbo Jawar Muhammad Fa Irratti Ragale Golgaduba Kufise Galme Himat Obbo Jawar Fa Irratti Iyata Abban Alanga Ragalen Ko Golgayo Kam Magaraja Duba Taun Jecha Hakennan Jechun Ese Manni Murti Kufise Gabasa Dabalata Olifan Margatu Akatti Anutik Indefate Manni Murti Charagalina Balanga, Dechabana Kesamo, Dechufa, Ulgaokam Magaraja Rubet, Had Agaman Kanjurat, Murtake and Nufturia Retbe Lamakan Kabat. Tanandura Manni Murti Federala Sadar Kajel Kabarama Dilitat, Galmek or Nodratin, Ragalina Balanga, Golgaokam Magaraja Rubatun, Jechisani Kenaniturun. Torbellamur, Bojor Muhammad Faya Kota Tini Matamanin, Badira Wan Jechun, Jechoaki Manamurti Flatanir. We are Ramana Murtiolana Ferrala, Ramadilidat, a Dutch Ferrashurkaf, Dimota Rato Kofa, Gelmi Bojoarman, Mafajalak and Ninjuranilalir. A Banalanga Regalinsa, Ibava Fortamija, Enuman Sani Rokfame, a Dutch Chufagul Gadubaton, Raga Cabani Yetituri. Kunis Regalisaf, Egum Sagochufacateda, a Banalanga Yeti country. Atumale, Abucaton Nimatam Tota, Yena Banalangadi, Smirgamatamton, Dimisani, the Dechabanaki Satilam, Cansarbu Akatehimun Falmanituran, Canamales, Abanalanga, Balaragali, Saraka Kabudandan, Eyatasaki Sat, Caninipsinitaufi, Yohimatamton, Enumaragali, Himbekni, Gafik Atamra, Gafachun, Akesarakisus, Abucaton Niad Falmi, Sani Kesatipsanir. Yada Garela Mani Canilali. Manni Murti, Yata Banalangara Galinsa, Dutch Ufaki set Golgadu Baton, Jechisane Kakin and Esekufizer. Atomale, Magarragali, Hanga Guyaje Chicken and Eat, Okfame Katurus, Jelamurtiken. A Banalangas, Jijira Dojrena Dabalate, Ragole Kotif, Malote Gumsabro Hagan Kopesut, Yeron Nafakin Namujachun Kangafate Muto, Abukaton Nimatam Totamor Manir. Abukaton Nigamesanitin, A Banalanga Malote Gumsabro Kopesuf Jechun, Belama Dabalata Gafachunsa. Mirga haka safisar gachuimatam totani sarbaje chuniman. Manni Murticha, yada garela manir gada gefate board, yada balanga fudatir. Haluma kanandra, jechara galea balanga da gefachuf bitote sadid demisagal, barakumalamaf kuda sadid be lame kantre muto, da decha ratin, jechara gale da gof ebelesham barakumalamaf kuda sadid be lamir. Gamabratin, at the Chowankan Andra Turanrat, Imatamton, Garinif, Abukato Wanisani, Mirgobi, a Kegamuf, Yetanikan Troyam Muto, Manamurticha, Gafi Mirgobi, the Atecofisir. Godina Jimati, Ilman Oromo Hidam Tota Siasa Irati, Murten da Badarbe, Manni Murti Waligal Oromia, the Dutcher Abilita, Dame Jima, Olmada Dutchaguya Kale Saware Bodatin, Hidam Tota Siasa Oromo, Galmewan Abba Alanga Federala Timatamanin, Manni Murti de Debi Aturan Irati, Ada Bihidafi, Malak Adaver Sejura. Halumakana Ana Sakajo Korsa Irak of Murtin Daba Hidafi, Malaka Hidam Tot Afurtamisa De, Rati Darbejra Chumaden Kenyan of Gabasa Nijuru. Kondali olanan aba obbo Abdi Raggasa kalesa mana murti waligal oromiyatti diatani juru gabasa dabalata olifan margatu akatti anutti qindefate galmeen kalesa tiqameture ragaetti sa obbo Abdin efata ndegefachufture namon ragaetti sa jala Abdi Raggasa tan shirohumno nete kamotum matatanin akkedde cerret nergamne gabafami bitote sadid demitor bakumalamaf kudde sadi alat misens shani gumi saba Abao Jalab di Ragasa Manamurtit Yachudan, Ragunitisawan Yachufi, Abanif, Belamanga for Kurusadis, Dekumalamaf Kurusadi, Akalakov Sabashat, Dabersanir. Ragunit Sajalabdin Akariatanifif, Manamurtira, Bukatunisanit, Alla Cabaresuif Tasfam, Alam Barraifit, Alechka Kabudabudan, Belamarara, Hafan, Hydre, Adablisumarumo Dawidip Sayana, Kondala Siasa, Abao, Konolil Gamachoyanaf, Kondala Siasa, Abao, Wak Onoletaun Baramir.
Sababara gonne tisaad iya chud abanif, jal dawi dibsaf, jal waak onole, sababa ifa intane namon ni manajre inya hayadure, abao jal dawi dibsa jaran, mora kesa gadibawuf, ala agara manasenu, wan owa manif, talaman ni murtisani barres brangaw akkendan daamn, wiyahar raman murtit abbasi ratif abukaton seraw botulini maniru. Bifuma wal fakkatun, talaman ni murti konolil gammachwa ya natif, manasre sa kilintot barres, malattu abbasi rayin kabujachu mora kilintorra, konolil gammachwa ya na akkendbaane taasifam. Mirajachun abukaton jalabdi manamurtif himera liyu hailin amara ammas irradebin ummat oromo wallo irratti dukasabane ana artumma fursi bakkarando yejedamutti liyu hailin amara ummat irratti dukasabanun dagahame kab oromiana artumma fursi iddo addarando yejedamun wa mamutti homni addananno amara ummat oromo wallo irratti dukasabanani jiraachu hordofe oromoni nanno sanajiran oromo marti bakkajrani isan dagefachun akka hordofan dammetani jiru Nanno amaratti bulchaan godina shawaa kaabaa gocha ajjechaa garaa jabinna oromoo walloo irratti raawwatame haalan gabaasa dabalataa oliifan margaatu akka itti aanutti qindeeffate. Dhimma leellaa garee namoota yaalaaf hospitaala deemanii ambulaansii keessatti ajjeefamanii kan dubbatan naannoo amaaraatti bulchaan godina shawaa kaabaa obbo Taaddasaa Gabratsaadiq tayiin kun akka jedhamu haleellaadhaan akka hin taane adda baafachaa jirraa jedhu tayii kana dhageenyeerra. Garuu akka odeeffamu kanatti miti namoonni kun kan ajjeefaman ogeeyyiin fayyaa waan hin turreef lubbuun isaanii darbuudha. Kan amma adda baafachaa jirru jechuun wanti kanaan addatti jiru yoo jiraate qorannoon kan mirkanaa'u ta'a jechuun himan. Viidiyoo haleellaa kanaa kan miidiyaa hawaasummaa irratti qoodamaa jiru kana. Akka hin argineef gareen dhimma kana qoratu sadarkaa federaalaa irraa bobba'ee jiraachuu eeran. Haga ammaatti garuu ajjechaa namoota kunneeniitiin shakkamee namni to'annaa jala wali akka hin jirreessimaniiru. Himannaa poolisii addaa naannoo amaaraa irratti dhiyaate irratti poolisiin naannicha haga ammaa wanti jedhee hin jiru. Ogeessi fayyaa Oromoo walloo miidhaman yaalaaf gara hospitaala dhuunfaa ifaat jedhamu kan magaalaa shawaa roobititti argamtutti geessee ture Ahmad Aliyyi poolisoonni amaaraa namoota yaalaaf deeman kan ambulaansii keessaa gadi fuudhuun bifa viidiyoo marsaa hawaasummaa irratti tamsa'aa ture sanaan finxaalayyoota amaaraa waliin ta'uun akka ajjeesaniif ofiisaafillee du'a sanarraa akka carraa hafuu himeera. Mootummaan naannoo amaaraa garuu gocha gara jabinaan finxaalayyoonni isaa ilmaan Oromoo irratti raawwatan ukkaamsuuf mootummaa federaalaa waliin ta'uun hojjechaa jiraachuun beekameera. Waraana saba Oromoo walloo irratti baname hordofee namoonni meeqa akka du'an ifatti baramuu baatullee heddurra miidhaan qaqqabuuf barbadiinsi qabeenyaa olaanaan qaqqabu jiraattotaaf aangaa'onni ni dubbatu. Akkasuma kanneen qe'ee isaaniirraa buqqa'an illee deeggarsa eeggataa jiraachuun ibsameera. Oduu biyya alaatiin Naayijeeriyaatti haleellaa mana hidhaa irratti raawwatameen sirreeffamtoota 1,800 ol miliqan keessaa 6 deebi'an. Haleellaa hidhattootaan mana hidhaa Naayijeeriyaa tokko irratti gaggeeffameen sirreeffamtoonni 1,800 ol miliquun isaanii qondaaloonni mootummaa biyyattii himan. Hidhattoonni kunneen dallaa mana hidhaa kana kibba lixaa magaalaa Ooritti argamu erga seenanii booda gamoo bulchiinsaa irratti haleellaa gaggeessaniin dhoohinsi uumamuu isaattu gabaafame. Sirreeffamtoota mana hidhaa sana keessaa haleellaa raawwatameen baqatanii turan keessaa 6 deebi'uun isaanii yoo dhagahamu sirreeffamtoonni 35 ammoo miliquuf diduun isaanii himamee jira. Namtichi seera COVID ittisuuf bahe cabsuun poolisiin sochii qaamaatiin adabe lubbuun darbe. Lammii Filippiins seera COVID-19 ittisuuf bahe cabsuu isaatiif adabuudhaaf jecha poolisiin sochii qaamaa hojjechise lubbuun isaa darbe. Dargaggoo daaraan erga sa'aatii 12 ta'ee booda bishaan dhugaatii suuqidhaa bitachuuf akkuma manaa baheen poolisiin to'annoo jala oolche. Poolisii to'ate kunis akka adabbitti sochii qaamaa taa'uu fi ka'uu akka hojjetu taasisee ture. Namoonni dhorkaa sa'aatii sochii kaame cabsan gorsi erga kennameefi booda gara mana isaaniitti deebifamu kan jedhe ajajaan poolisii Maarloon Soleeroo dhugaa poolisichi sochii qaamaa jedhame kana raawwachiisee jira taanaan itti gaafatamas jedhan. Daawwattoota keenya oduulee isaatii kanaaf jenne kan hanga ammaa turanii qophiilee Shinniigaa waliin turtii gaarii.